Laa laa rifachiisina, jabaadhaa jedhaanii. Ilal amaam, haguma ijoolleen Ameerikaa isaabattu شوية كان ليرتاحوا جسديا ونفسيا, lubbuun xiqqoo haaraa hessanii. Ameerikaan duraanuu xuzfii jettan na akkasii miti, akkasii miti. Isin biyyi kuyya nama lamaan buddeena tokkocha nyaatu akkamitti uf dhaabdan? Summa laa, summa laa, hin kuftu. Haala ruuhiin nu keessa jiruun Rabbiin qarqaarsifannee hin kuftu. Hin kuftu. Akka Itoophiyaatti 95% ummata barataadha. Harki 95 ummata barataa wayita isiniin jedhu kana fahamtanii isin. Akka Itoophiyaatti namni barumsa akkaan gahee qabu Oromoodha amma. Tafahamuuna jayyidan, akkaan isinii gala. Taqaariira keessa deemaa laala. Ulamaa adii yoo fuute, dakaatira irraa, manajeera irraa, warra kutuba xabba'u irraa 99% tuqaawway Oromoodha. Doftorri mana yaalaa Oromoodha. 80% Oromoodha. Ummanni siyaasaan sammuu addunyaa hadoochaa jiru Oromoodha. Parsantii naa gidal asaayyaa ka jedhu tokko keessa hin jiru Oromoon. Istiraatiijii biyya addunyaa ittiin bultu ummata haasa'u qofa. Tafhamuuna jayyidan, haala ummanni kun nu keessa jiruun hin kufnaa, ummata rafe qofattu hin kufna jedha. Warri hirribumaa dammaqeetuma way kufne way duuneedha ummata jedhu qofa. No, hin kufnu nu. Hin kufnu, istiraatiijii ittiin deemnu qabna, thaqaafaa ittiin deemnu qabna, nama fakkir ittiin boonnullee qabna. Baay'ee qabna. Haala kana jiruun hin kufnaa laa. Hin kufnaa laa. Isinii himaa caqasaanarraa. Summa isinii himaa caqasaanarraa. Summa isinii himaa caqasaanarraa. Wa 40 marra, wa alfa marra, wa tilileen marra, hin kufnu nu wayta isinin jedhu kana ifahamuu jayyidan, akkaan isinii haa galu. Wayta nu kolfinu kana kolfa keenna keessa alaamaan istihimaa istihim, astaghfirullahi alazim. Wanna nu kolfinu kana keessa waa baay'eetu jira. Wanni isin hin fahamne wayta jennu kana haa isin nashaaxaniifi miti. Waa baay'ee sammuu kana keessa kanu jiru ka isiniin ibsine kan kolfisiisu kun bar waattu jira. Waan dhufaa jiru agarraa kolfinaa isiniin himnu. Ammoo bar wayta namni nu kolfinu, amma namni uma akkanumaan kolfinu se'a. Wamaa adraakum beeytu dhaga'i, sitti himaa, summa sitti himaa, summa sitti himaa, dhaga'i. Warra aqlii qabu qofatti himna, warri aqlii hin qabne ayinaw nin barbaachisu. Oromoo asliin galaalaala, warri fuula guurullee dhufe, warra hin galiniifi kun kamiseen jaraatiin beekaan hin galtaa miira akkas. Dubbii takka yaadadhe, wayta an kolfu kana gowwaan isaa homaani kanuma an kolfu se'a. An alaamatul istifhaam waan fahamuuf waa baay'ee kolfa. Wallahi, alhamdulillahi thumma alhamdulillah, waan baay'ee fahamu sammuu kiyya kana keessa jiruuf kolfa malee haa ati kolfa kiyyatti kolfituufi miti. Guyyaa qiyaamaa, وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم. جلال أباني سوى ما وفينا جل ديمتني سنين جل شيطان أنا واتك سنين قونا جل آية تنيرو يا Mr. Pirezidaantii Oromiyaa yaadadhe, Mr. Shimallis Abdiisaa. Ameerikaan nan beeytu, anillee Ameerikaan beeku jedhe, yaada warra achi deemuu jedhe gati sila soo qiyaamaan hin gahin wal waakkattaniire badhaadhina shuwayya ilal amaam, xiqqoo gara fuuldura. Shayxaanni bar haga ammaa hogganee hogganee guyyaa qiyaamaa Rabbiin bira dhufnaa waakkate. Isin ammoo haganumatti moo ani hin beeytu, Ameerikaan nan beeytu, an Ameerikaan beeku, yaada warra fiizaa isii jala deemuu jedhe. Akkana haasaya. Ammoo dippiloomaasiin namni biyya miliyoona 50 bulchu Oromiyaa. Akkana haasaya namni ammoo fidaak. Bi'abii wa ummii jedhee warra Ameerikaa Kanaadaa gate. Ruuhiin tiyya badhaadhina isinii haa baatu jedhee gale. Haganatti deebiftanii laa. Laa rifachiisina. Jabaadhaa jedhaanii ilal amaam. Allahu akbar. Jabaadhaa jedhaanii haganatti rifachiisina. Yaada warra achi deemuun jedhinaan isaanu nuti amma fidaaka bi abii wa ummi yaa rasuulallahi jennaami sallallahu alaihi wasallam fidaaka bi abii wa ummi. Haadhaa fi abbaan tiyya wareega haa taatu warra badhaadhinna jedhee gale. Haadhaa fi abbaa tiyya wareega isinii godhe jedhu haganatti mollaa xiqqasho eega. Xiqqasho hamilee itti godha. Haguma ijoolleen isinlee achi hisaabattu. Haguma ijoolleen Ameerikaa hisaabattu. Shwayya kalli yartaahu jasadiyyan wa nafsiyyan lubbuun xiqqo haaraa hessanii. ماذا أصابكم مالتو إسن توك وما قامر عقلكم جسمي مالتو كان إسن ديجي عقلي مالتو كان إسن حقوقي. تكشو تكشو أسباتني أمو دبلوماسيا كان بيا بولشاني قانون بيا رت مالو كيسات استثمارات قد أجرتي أمريكان دورانو تزفي جدا لا كسيمتي كسيمتي بيجي سنشالة قدر راشيان Ameerikatti aantee quwwaa uzmaadha fil aalam. Meeshaa nawaawii Ameerikaa caala qabdi 12,000 qabdi. Walaakin kookabbii irraa qabdi Ameerikaa Raashiyaa waan sanarraa kaasiif kadhatti. Isin biyyi guyyaa nama lamaan buddeena tokkocha nyaatu akkamitti of dhaaddan? Nama lamaan buddeena tokkocha. Ha? Sabaa sabaatti. Sabaa sabaatti yaa Rabbi nurraa fageesse. Qamadii kontaala 3,000 hin bitaamoo? I know. አንድ እንጀራ በሰባት እሱ ከተገኘ ምናልባት jedhaa deemti jedhan sabaa sabaatti warri Finfinnee kun. Isinii galaami waan ani isiniin jedhu kun akkaan fahamtaniimi. Ammallee waan garii dhageenna ka. Waan garii dhageenna. Masrii fi Suudaaniin illee walii galte. Na'am walii galte. Keeniyaan illee walii galan. Na'am walii galan. Jibuutii illee deemaa jira. Torbee kana keessa mootummaan Masrii na'am deemaa jira. Waan kana jaalattaa jettanii yoo na gaafattan hin jaaladhu biyyitti yeroo kutamu haadha huwa siyaasa. Miidhamuullee hin barbaadu. Biyyarraa deebisuun namni baay'een amma maal jedha? Sheekonni baay'een amma argaa jirra. Biyyarraa deebisuun waajiba jedhan. Na'am waajiba. Gandarraa deebisuun waajiba. Na'am waajiba biyyi teenya akka halagaan tuqamtu hin barbaadnu. Na'am summa na'am waajiba. Eeltiraanoo dhuftee rukutuu waajiba moo sunnaadha? Alarraa namni seenee biyya teenya tuquun anillee ni balaaleffadha ni dida har'allee borullee. Biyyarraa deebisuun waajibaami waajib na'am. Eeltiraan dhuftee rukutuu shamara Itoophiyaa gudeeduu waajiba moo sunnaadha? Hukmiin sun eeltiraa qofarra irratti dalagamoo Masrii fi Suudaanii qofarra irratti dalagaa? Hada su'aal gaaffiidha deebii qofa barbaadaan. Kun amma qeeqaa miti. Biyyarraa deebisuun waajiba na'am waajib. Biyyattii Itoophiyaa tanarraa deebisuun waajiba na'am waajib. Okay? Walaakin eeltiraa wayita dhuftee biyya rukuttee akkasitti addunyaan iyyitee iyyitu san waajiba moo sunnaadha? Eeltiraallee dawlaa adda of dandeetti wayita shamarra achii gudeettu wayita wannaa gootu waajiba moo sunnaa sun su'aalun axrafu gaafii ani dabarsu kun. Wayita Masrii fi Suudaan wal maddii deemanii akkana waa akkana jejjedhan. Namni martuu ni dida. Waajiba biyyarraa deebisuun kaan eenyu ruuhii ofii eeltiraa wayita achii dhuftee biyya teennaa haleeltee sukkaar faabrikaa hattee dubartii gudeettee kaan ajjeeftee eega Itoophiyaa dachii taate. Waajiba moo sunnaadha? Yoo isiniin jettee Oromoon isin gaafatte waan jawaabdan ufuma bira kaaya. An keessa hin jiru wamaa adraakum Oromoo wajjin isin gaafadhe. Yoo nu akkanatti haqa dubbannu baay'een nurra duula. Bilaa adad nurra duulan. Duula nama dantaatti hin qabnu duula rabbal aalamiinaa malee. Ayyin kaan. Hin jiru nabiyyiin tokko ka rasuulli bu'ee muqaddasaanni duniyaarra ajjiin kaan namni fedhe kataa qabaatee walaa kun guddaa walaa kun xiqqaa su'aal gaafachuudha gaafii. Tayyib. Waajiba biyyarraa deebisuun. Wayita kaleessa namni meeqa ajjeefame, namni meeqa du'e, namni meeqa haga ammaa hidhatti shamu. Waajiba musunnaadha isaanirraa deebisuun. Ardii irraa deebifnu mamoo ummata zulmiin hidhame kanatti waajiba irra su'aal Oromoon na gaafattee ulamaa isinii gaafadha jedheen. Isintu beeka akka itti deebisuuf ani haga raa'ii kiyyaa qofa deebisa. Dachii Itoophiyaa namni 110,000,000 irra jiru moo Jawaarii tokkochattu caala jettanii yoo na gaafattan, dachii Itoophiyaa 110,000,000 irra caalu tana Jawaarii tokkochattu na bira caala, na biratti caala. Raa'ii ummata Oromoo 99% tuqaawwai Jawaartu biratti caala. Wamaa adraakum jecha kana eessaa fuute yoo jettan, maftuuha godhaa raa'ii gaafadhaan argitanii dullaan irra hin deemina. Jawaarii tokkochattu 110,000,000 Itoophiyaa keessa jiru anaa caala ana. Oromoorree raa'ii gaafadhaa ka akka fakkii kiyyaa 95% ol akkas jedha. Biyyummaa walitti qabna, walitti qabna. Biyyi ta badhaadhinnaatii miti, ta Amaaraatii miti. Biyya teenna ta diinaan falmataa jirtu, diinaan marfamtee jirtu tana gadi dhaabuu barbaaddani, istiraatiijii beeytanii. Hidhamtoota teenna gadi dhiisaa nama nu jaalannu. Hurriyyatu ra'ayi dubbii teenna gad nu dhiisaa. Asitti nu gilliidaa, asitti nu ajjeesaa, asitti hidhaa nu naqaa, asitti maalii nu godhaa, asitti nu maalii godhaa, wamaa adraakum ka adanni isaan beeyne, wada xoor gimbaar biyyattiin saamamuu heddi shari'a irratti illee irraa deebisuun hin baqqaa yoo jettan, ana gurran seenu Oromoo biraa ammoo gurra seenuun mala, ummatti hidhachuuf taa'u ni jira, ani ni hidhadhu. Wayti Jawaar gadhiifame ummanni hurriyyatu ra'ayi kijibaan hidhame, wamaa adraakum kijiba. Gadi dhiifame biyyattiin teenya hin tuqamtu. Wanni biyyattitti deemaa jiru Oromoo fahamaa. Fahamaa. Tokko dubbii laka gurra lachuu ayi naqaa ka fahamaa. Wanni biyyatti deemaa jiru rakkina guddaadha. Rakkina guddaa wallaahi al-aziim summa wallaah. Rakkinni kun nullee ni qunnama. Yoo namni mataa qabaatu jiraate biyya keessa ni jira miliyaana. Sodaa keessaa bahee achi bahee haa dubbatu. Sodaa keessaa bahee achi bahee haa dubbatu. Yoo sodaa keessaan bahin ammoo garqiin dhufe kun akka banii Fir'aawnaati hunda gaarraquu heda. Su'aal gaaffii isin gaafadha. Isiyaasummaan Afoorqii dachii teenne maal keessaa godhaa? Isiyaas Afoorqii akka Masrii ilaaluun laalaan akka Suudaanii ilaaluun laala dowlaa ajnabiidha. Limmaadaa Doktor Abiyyiin jedhaanii bira dhaqaa yaa haywaanota gariin keessan ka waan fahamne ka badhaadhina jedhee asirratti alba'u isin himaa dhagayaa. Yaa ummata mataan keessan wamaa adaraakum mataan keessan qaanuuna addunyaa kanarra namni tokkochi dowlaa tokko fidee bakka waraanni isaa galu meeshaa waraanaa hin agarsiisu. Warra gaafatti himaa jira amma isinii miti Oromoo asliilaa. Oromoo asliilaa warra gaafaa. Akkuma horiin jiraatu himaa jira maree Oromoon asliin ni fahamti. Warri gaafaa fidan. Argitanii? Mootummaa makamtu addunyaa kanarratti mootummaa fidee dachii waraanni keessa qubatu meeshaa waraanaa agarsiisa. Mootummaa Dr. Abiyyi malee siyaasiin agarsiisa. Jira jibu alam bakka teknooloojiin meeshaa itti dalagamuun agarsiisan. Garuu meeshaa eebbifame san mootummaa fidaniin agarsiisan. Kun sirrii waraanaati. Itti gaafata waraanonni Itoophiyaa hundi beekuun qabu. Warri gaafaa biyya duudee akkanuma. Rabbi isinirra sabachiise qeebala. Warra gaafaa. Dhagaa isin himna. Ani Oromoodha. Ani Oromoodha, 50,000,000 gaya adanni sukkaana kiyya. Ani Oromoodha, Itoophiyaadha. Akkuma isin jettanitti namni gariin akkana aarre. Yoo Itoophiyaa kanatti makiniif hin gubattii gariin beekta. Ani Oromoodha, Itoophiyaa tikdam. እናት ሀገር ጥሬ ትቅደም፣ ወደ ኋላ ወደፊት ትቅደም። Isima an Oromoodha. Oromoon kiristaana osoo hin jedhin, ha waaqeffataa osoo hin jedhin, akka kiyyatti islaama osoo hin jedhin, we are family. Akkana barbaaddan. Joe Biden to akkasitti haasayaa jira bar. The family is not small, the family is big. Akkana fahamtan. Warri Ameerikattu fahama, kanneen warri Ingiliz. An Oromoo akkasitti beeka.